Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Boliyanki inshallah kuni kopi adda special programi gamachu ma biya kennatti wae majlisa islama san ka argite mirgi sanif kenname san sanuma fi arra shekota Shabdul Hafiz wajjin wa maratu barbadna isan le congratulations hawasa lenjirani wa anta katakalle rakaw barbadani ustad ya tafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم. دو تنسين دورا انيو توكو ماي ماكا توكو تو يجرا كامون اورومو جرا. Iya. باجي جلان قلولون بشان اوغا جرا. Iya. قلولو كنا بيتو سين. Kululu wallalu. صدان كي سلمانو هين كباني هو داما رايتاني. بكا بيزنس ساني هو رايتان. باجي قلولو لن يسامبرا چيسا. Iya. باجيني كغاف نسا غمانا ديمو. Iya. قتيلة. Iya. قلولون كهمان كابني. Iya. دوبا قتيلة ويو بشان دوال ورانتي بيتاني. Baajiin gaafa hin qabu kana jalaan baajii kana jala achi kaatee qululluun bishaan dhuga jedha. Wanni kaasee fi guyyaa kalee kana wanni dabre kanam lamaati jedhani ka islaamatii fi ka pirootestaantiiti. Kamtu keessaa baajii kamtu qululluu jechaaf jedhe. Kam jalaan dhuge. Baajii kennuma baajii lakki magaafiin qaba kama islaamatiif baajiidha sun. Warra garitu iyyuu qaalichi guddaan sun pirootestaantii ka isaa addan dabarsu jedhee islaamatti make jedha namni garii. No, kun warra injifannoon kennan feene akkas jedha. Baay'ee bareeda keessan kana fudhaanillee. Barakallahu fiikum. Bismillahi irrahmani irrahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. As-salaatu was-salaamu alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Dooba obboleeyyan islaamaa guyyaan kalee jechuun juuniin 11 2020 jiini jahaffaa kuni guyyaa taarikaati islaam Itoophiyaatiif guyyaa seenaa guddaati. Kanaafi kana ilaalchisee jalqabatti anillee gammachuu kiyyaa ibsachuu fedha. Injifannoo guddaa ummanni islaama Itoophiyaa galmeesse kana ilaalchiseetini. Gammachuullee wanni ifa galfadhuuni faaruu rabbiitiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiin galanni haa gahu. Akkasuma galanni ka obboleeyyan ta'en obboleeyyan islaamaa qabsoo hadhaawaa waggaa dheeraa waggaa 50 irraa haga 60 gahu godhaniitiin injifannoo kanaan nu ga'anillee galanni isaanillee hin badinii rabbii miizaana hasanaataa keessa injifannoo islaamni argate kana isaanii haa kaayu. Amiin ya Allah. Isaantu sababaa jijjiirama amma dhufee kana tahe fakkeenna isaanii Dr. Abiy illee galata hin galchinaaf maali jennaani يجب أن نقول للمحسن أحسنت. طبيعة الإسلام الرنما وان غاري هجته غاري هجته جتون جزاء ساقلتون دركم وان براك ستها وليقالوا الليل أبنو غارو بكتناتي غلطة نقلتنا في غاهي قدك أبا أكمتي ججيرمني كن أوفي ججيرمني كن كأوفي أبسو جاء لما جاء سبيه وقاتو كو وقا سبيه تيمتي كان جلقبي سينان قبصوتنا وقا شنتمر أغا جهاتما ديرتي صح نمني قبصو جلقبي آج محمد ثاني حبيب هاجي أمان لودي إيغا سيجر بودرلي شيخ عبد الرحمن مودا kunniin cufti qabsoo guddaa argitaniitiin hin geggeessanii warra amma jiran keessa Sheekh Hajji Ibrahim Dr. Jailaan akkasuma obboleeyyan isaanii hedduu koreewwan fala barbaaddu 17 kunniin cufti warra argitaniitiin karaa kana keessatti baay'ee qabsoo godhee wareegama hedduullee kafalee isaanillee galateeffachuun fedhaa jazaa khayrillee rabbi isaanii haa kafalu.
Amiin, amiin. akkasuma isaan qofaa miti hordoftoota ummata islaamaa bayarraa haga dhiyaatti biyya teenya keessa wareegamtoota kofalee har'a dagachuu hin qabnu guyyaa injifannoo guddaa kana. Kofaleen guyyaa tokkicha keessa nama 13tu qotee bulaan itti wareegan. Allahu akbar. Hasaasni akkasi. Shee Adam Harmiyyoo ilkaan 30tu irraa harca'e waa'ee kanaatiif jecha qiimii kanaatiif dhahanii halkan dukkanaan nama itti erganii aalima guddaa san. Subhanallah. Das irraa haga Mooyyaleetti Harargee lamaan Haramaayaa Ciroo magaalaa kanan jenne magaalaan argitaniitiin sababaa kana sababaa riqoonqi keenna haa dhagahamuu sochii argitaniitiin afaan Amaariffaatillee dimsaakinii samaa jedhu isaan irratti namni rakkinni isa wareegni argitaniitiin magaalaan takka hin kafalin hin jirtu in hidhamanii hin tumamanii in ajjeefaman. Cufa isaaniituyyuu baga rabbi guyyaa firee waan hojjattanii kanaan isin gahe guyyaa qiyaamallee rabbi jazaa khayrii isinii haa kafaluun jedha. Akkasuma muslimtoota biyya alaa jiran daayasporallee galanni isaanii hin badinii baga gammaddan jechuunii fedha. Pointii lammataatti yoo dabre guyyaan kun maaliif guyyaa seenaa guddaa jenne? Maaliif guyyaa seenaa guddaa ta'e lama sadi irraa tuquu fedha? Tokkoffaa wanni seenaa guddaa isaan jennuuf har'aan tana dhaadannoon biyya takka baandiraa tokko amantii tokko afaan tokko biyyi tuni muslimtoonni biyya tana keessa jiraatan dhaadannoon jedhu ka argitaniitiin ol aantummaa amantii tokkootiin ture sun har'aan tana cabee jira. Yoo gad xiqqaate oofishalii cabee jira odoo waraqatti illee ta'e hojii irratti illee hin jijjiirama. Maaliif asirratti pirootestaantitu gasseene islaamni illee gasseene seera godhate ka pirootestaantii seera godhate ka islaamallee seera godhate mirgi warra kanarraa gahafanillee akkasuma kabajamuu qaba jennaa har'aan tana ol aantummaan warra duraanii kanama jeeqee sun cabee oole jechuu kanaaf argitaniitiin guyyaa seenaa guddaa jenna. Allah akbar. Lammata. Irra deebi'a me? Pointii tana irra deebi'a. Please. Har'aan tana officially biyyi sun dur waan itti beekamtu seenan biyya sanii. By the way waan jechaan amma jedhu kana an irra deebi'e malee jecha kiyyaa miti ibsi har'a majlisni naannoo Oromiyaa baasetu akkana jedha. Allah akbar. Sheeyaa godhee irra deebitanii dubbisuu hin dandeettani. Barruun gadhiisan shee hajjiin faa jechuu. Argee jira. Okay. Har'aan tana dhaadannoon biyya tokko baandiraa tokko amantii tokko afaan tokko muslimtoota biyya kana keessa jiraatan maanan isinii galaa miti warra biyyaatti miti jechuudha. Akka gaarii naa gala wallahi. Muslimtoonni biyyi isaanii makka aqiidaa akkasii qaban. Har'aan tana ol aantummaa warra sanii cabee kanaaf seena guyyaa seenaa guddaatu cabee jira. Wanni isa cabsallee muslimtoota tuuyyuu mirga ofii itti deebi'e duruyyuu muslimtoonni warra biyya saniiti. Amantii biyya saniiti irra hin mulqamanii mirga isaaniitti itti deebi'an. Pirootestaantiin immoo dur hin jiranii haarawaa gadi dhufe isaanis mirga argatan. Argachuus qabanii akkasuma kadiyaafillee as gasseenuu qaba. Kanaaf argitaniitiin ol aantummaan ortodoksii cabeetiniin oole jechuu guyyaa har'aa saniif guyyaa seenaa jennaan. Alhamdulillah. Qabxii tokkoffaa. Qabxii lammaffaa maaliif guyyaa seenati jennaan? Majlisni Islaamaa, majlisni dhimma Islaamaa kuni haga as dura NGO ture. NGO jechuun non-government organization. Hayyama isaa waggaa 3 yookiin waggaa 5 akkuma NGO biraa haaromsaa ture. Yoo barbaadan hin haaromsaniif yoo barbaadan hin haaromsaniif waan inni hojjetullee very limited waan hagaati. Waan karaa isaan baasaniif keessa callaa socho'uu danda'an jechuudha akkuma NGO biraa. Amma har'aan tana seera lallabame kanaan hayyama fudhachuu dhiisaa ufiifuu pirojektii adda addaati hayyama baasuu danda'an jechuudha. Waaw, mashallah. Kanaaf asitti wanni barbaachisu maali? Warri akaadamii barate,
fiildii cufa keessatti warri seera barat, warri argitaniitiin injiiniyaan, haakimtoon gahee keessaa fudhachuu qaban amma warri seenallee warra kana seera tumuun barsiisuun akkaataa itti hojjetan garsiisuun ulamaa'ii diinii kana jechuun itti gasseenuu qaban. Amantiin islaamaa amantii argitee warra ulamaa'ii diinii callaa barateeti miti ka cufaati. Qotee bulaan itti gasseenuu qaba. Warri baratanillee ka seera baratan cufti gasseenaniitiin hojjechuu qaban irratti. Yoo akkas hin taane seerri adabre maal wanni kana jedhuuf seerri adabre kuni mallattoma waraqaa gubbaa ta'eetiin hafa. Akkuma seera Itoophiyaa jechuun konstituushinii Itoophiyaa. Maal jennaan seerri Itoophiyaa kun bara koppima seera Biriitishiiti waggaa 27 ka gadi dabre kana. Nama hojiitti jijjiiru dhabame biyyi sun rakkina keessa jiraatte malee seerri yoo laaltan yoo himan warri beektoonu himu seeruma Biriitishi jedhan. Wanni uummanni itti miidhamee jedhee nama waan san hojiitti jijjiirutu dhaban. Kanaaf injifannoon har'aa kun dhiira barbaaddi dhiira hojiitti jijjiirtatiin hin jettu seera bahe kan. Kanaaf uummanni baratan waa'ee akaadamii uummata diin islaamaa kanatti amantii islaamaa baratanitti makamanii waan kana seeratti jijjiiruun hojiitti jijjiiruun dirqama yeroon isaallee amma. Wanni itti akeekuu fadhu ergaan gurguddoon amma jalqaba irratti hojjechuu malee warri amma argitaniitiin majlisa islaamaa ka naannoos haa ta'u ka federaalaa tokkoffaa islaama tokko godhu. Islaama tokko godhu jechuun aqiida takkitti yookiin madhaba tokkotti deebisuu miti. Akkuma wal dhaba isaan qaban sanitti ka suufillee ka argitaniitiin ahlus sunnaa wal jamaa'allee ka maaturuudiyyaallee ka eenyullee cufaayyuu xilaa tokko jalatti qabatanii garaagarummaa isaanii eeganii fi waan irratti wal dhagayaa waan bu'aa uummata islaamatii qabu wajjiin hojjetanii kaanillee akkasitti walii beeku ampireellaa nam cufaa tahuu qaba. Dogongorri dhiyoo tana uumame sun amma hojii irratti uumamuu hin qabu. Ka labsii kana maaturidiyyaa yookiin suufiyyaa jedhamee akka labsamu jedhameetiin waraqanni galee ture dhiyoo tana hin beeytanii waraqanni suni islaama gariin qophaa'ee wanni sun dogongora ta'uu ibsaniitiin hin jedhani. Kanaaf tokkoffaa wanni irratti hojjechuu qaban islaama tokko godhu. Lammataa islaama biyyaatiif islaamni biyya keenya islaama biyya biraatti walitti hidhaan qabu zamana dheeraa kana. Maali jennaan warra kanarratti islaama biyyaatii fi islaama biyya biraa walitti hidhu. Akkasuma ammallee qabxii qajeelatti impoortantii madda galii burqisiisuun dirqama. Madda galii majlisaa kana burqisiisuun maddi galii karaa hedduun waa heddurraa fudhachuu danda'an. Example fakkeenyaaf ortodoksii biyya keessa magaalaa keessatti pirojektii hedduu qaban galii irraa burqisiifatan. Baadiyyaatti qaban lafa qonnaa qaban baadiyyaa. Lafti qonnaa ka baadiyyaa ka isaan qaban suni waan isaan itti hajaman ka gara baadiyyaa guutuu irraa haguugdee kalaamat magaalattuu dabri. Magaalaa keessa real estate qaban waa hedduu qaban. Kanaaf wanni isaan irratti hojjechuu qaban amma madda galii burqisiisuu qaban ta ummata islaamatiin gargaara. Waan masjidaan ijaaran, waan madrasaan ijaaran, waan hujii namaa baasanii jechuun hujii namaa baasanii mootummaa irraayyuu ba'aa garii baatuu ka dandaya. Magaalaa guddoorraa haga magaalaa xiqqoo baadiyyaatti pirojektii akkasiisan madda galii burqisiisuu qaba. Majlisni ammaa kun irratti hojjechuu qaba. Kana akka jenne example ortodoksii irraayyuu fudhachuu hin dandayan. Akkasuma awqaafa biyya biraa akka Keeniyaa akkasuma Keeniyaan biyya islaamii keessatti xiqqooti minority fi Suudaanii, Dubai kanneen irraa example fudhatanii real estate ijaaruun waan biraallee bakka business adda addaa baasuun biyya keessatti madda galii burqisiisuun dirqama jedha. Itti aanee qabxii dhumaa kan itti akeekuu fidu warra
diaspora ka akka kennaa kan kanallee qooda irraa fudhachiisuu qaba nullee qooda irraa fudhachuu qabna karaa madda isaanii boqqosiisuutiniif tahee karaa argatanii hojii namaa uuminuutillee tahee hojii uumuun yaada adda addaa nurrallee qoodamuu qaban akkasuma nullee irratti hirmaachisuun dirqama warra diaspora qabsoo irratti hirmaanne san akkuma namni bakka cufaa qabsoo irratti hirmaate san ammallee dalaga majlisni qabu kana irratti hirmaatuu qabaa hirmaachisuu qaban jedha. Dheeressas natti fakkaata dhuma irratti pointii dhuma kadhaamu obboleeyyan keenya ka warra dur ol aantummaa biyya irratti qaban sani sammuu duraanii sammuu jaarraa 1918 san keessaa bahuu qaba. Islaamni illee kanarratti hojja amma nu argitaniitiin 2020 jirra sammuu ammaatiin yaaduu qaban barataa irraa haga kaanitti. Wanni kana jedhuuf maali guyyama kalee ABC irratti TV Itoophiyaa ka mootummaa irratti Dr. Abbabe Aragaawit namni jedhamu gabbahee maal jedhe diina qabna jedhe ka biyya alaa ka biyya keessa ka biyya alaa Misri ka biyya keessaa masjidaa jedhe diinni keenya. Islaama diinni biyya keessaa islaamaa jedhe. Sammuma inni yaaduun tuna dhibe sammuma inni yaadatiin akkas jedhuun deebi'ee islaamni mormatee dhageennanii Feesbuukii eenyu fuula isaa irratti dhiifama gaafadha jedhee gadhiise hin tahu. Tiivima ummata guutuu bira dhaqqabu oofishoo san irratti deebi'ee dhiifama gaafachuu qaba. Gurri gaafa gabaa bade gaafa gabaa gala jedhani. Gaafa gaba argitan jazaakumullahu khayran. Isa qofaa miti tiiviin sunillee dhiifama gaafachuu qaba. Yes sir. Homa isaan sammuu as dura dabriteen haga doktoraa tamma kan namni kun nama sadaqtaa doktoraa gahe yaadaniif tuna dhibe. Mee akka fakkeenyaa yoo kaase Muhammad al-Aruusi dargaggeessi jedhamu dargaggeessa waggaa 28 yookiin 9. Namni kun mindaa mootummaa irraa hin argatu. Biyyummaan isaa itti dhagahamuun muqaabala haasawa TV fi Radio International gara 45 olii godhe jedhan mobaayila ofiiti. Subhanallah. Ministeerri haajaa alaa irraa warreen waa'ee laga Abbaayaa irratti hojjetu kun tokkichi haga isaa irraa moromeetiin hin jiru. Kun ragaa isaan bayan. Mee odoo kana argan. Kana argu. Akkamitti aduwwiin keenya enemiin keenya masjida keessa jira jedha. Allahu akbar. Rakkinni isaan qaban sammuu jaarraa 19 fi 18 saniin yaadaa jiranii waan itti himuu fedhu isin jenereeshina ammaati sammuu san keessaa bayaa zamanni jijjiirame yeroon jijjiirame seerri jijjiirame mootummaalleen jijjiirame biyyillee akka duraanii ol aantummaan teessanii biyyi qoodamte isinirra biyya tana amma addan qabaatina walitti qabnaa biyya walitti qabnaa amantii adda qabnaa sammuu san keessaa bahaa sammuu tanaan yaada jechuunii fedha suni gara bormatuutiin gara laga Abbaayaa ijaaruutiin namni haga islaamaa hirmaate hin jiru. Alamuddiin Sheek Alamuddiin sheeka jedhamu sheeka beekamaa qabaata Afrikaa san mee namnummaan tokko qabaatan maan biraa kan haga isaa laga kanaa kenne tokko hin jiru. Mee namni isaan dorgamu nu haa fidan. Okay, eessan islaamni dhufeetiin masjida keessa jira laga Abbaayaa. Kun ergitaniitiin sammuu ammaatiin yaadaan jiran tanaan arganii wanni kan isaan dhoyse sammuu jaarraa 19 fi 18 yaadaa jiranii isa dhumaa irratti keessa bahuu qaban yaada akkasii keessaa obboleeyyan keenya ka ortodoksii jechuu fedha. Dheeressallee gaddaa khayrii argadhaa sagantaa akkanaa kana waan qopheessitaniif hirmaachiftaniif gara fuulduraa kullee qunnamtii qabaachuu qabnaa warra biyyaatiin waan barbaachisu cufaa ammaattis gamtaasa barbaachisu cufaa goonee yaada kennallee waa cufallee cimsuu barbaanna. Katmaan irraa baha amma wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذك يا رب سن الراحة جالته قبتي أجائبك كافتني إن شاء الله تعالى.
إشاي جايف مالي إسلايت هنا يرو لينكا يربا جايف جما كنا كنا مالي إن شاء الله بل إنا نموك مجن سني سكنتا سندي كقبل نسن رت اللي بل إنا كاسون دلنا إن شاء الله إتدي بتاني وان سن راها في نوفيت تاني وربي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نقلنا جلادا. إيه دبر جرا بركات دا أستاذك. جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا. بلين كي إن شاء الله تعالى أسمت ربنا سكنتا قال كنا يورب بجده لغة دا بيام تكو لما جينا جرا أو سكنتا جمعشوا أدون جمعشوا سنبرة جت إن شاء الله قروا مو إن شاء الله نتي أرى سكنتا دخنا بوبس يورب بجده بلين أنا مو كسموت برا اللي هرب شفنا جرو برا يورب بجده إتدي بنا إن شاء الله تعالى. Har'aa fi asumaan nagaatti isiniin jedhan.